Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. Hayyee, sagantaa keenya isiniif eegalla. As booda gaa sagantaan keenya itti fufa. Qaamaa qalbiin nu as hordoftan insha Allah. Insha Allah. Awoo, insha Allah jettani. Allahu Akbar. Hayyee. Bismillah wa ala ismillah bismillahi nabda. بسم الله نسير إلى الله المنتهى وإلى الله المصير. الحمد لله الذي مجرى القلم فوق متن الكتاب. وهادي الأمة إلى السنة والكتاب. الحمد لله على ما أنعم. وعلى ما أعطى وعلم. الذي أعز بالعلم بلالا وهو العبد الحبشي. وأذل بالجهل أبا جهل وهو الحر القرشي. رفع بالعلم أقواما. وأذل بالجهل حكاما. والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الفرد الصمد. الذي جعل العلم منار الفالحين. وسفينة نجاة الصالحين. وأشهد أن محمدا رسول الله. ختم به الأنبياء. وبكتابه الكتب. فتم له ما ليس في عرب ولا عجم. اللهم صل وسلم وبارك عليه ما دام الليل والنهار. أما بعد. وما دامت السماوات والأرض. أما بعد، تتوقف العبارات وتعجز الكلمات عن ترجمة ما تكنه النفس من مشاعر الفخر والاعتزاز. فاليوم أيها الحضور الكرام، فاليوم نقف على أعتاب نهاية عام كامل لنحتفي بمنجزاتنا. ونهديكم هذا اليوم. ومفاخرنا التي حققوها مشايخنا وطلاب العلم والذين لم يألوا جهدا في هذه المسيرة. ونهديكم هذا اليوم عطور المسك والصفاء. وأزهار المحبة والوفاء. من حدائق صرحنا المعطار في هذا الحفل الذي يرعاه شيخنا المعلم بمجلس نور الإسلام الشيخ عبد الله حسن إبرو المعروف بشيخ عبد الله هورو. الله أكبر. أيها الحضور الكرام، فسلام الله منا عليكم وتحايا تؤدى للعلي. نحن ما قمنا هنا مبتدرين ساحة النظم. نحن ما فلسنا بالملي. نحن ما قمنا هنا مفصلين لأمور خفيت كي تنجلي. إنما قمنا هنا مرحبين بكم في حفلنا نسأل لنا. نسأل الرحمن أن يجمعنا في جنان الخلد مع كل ولي. مرحبا بكم أيها العلماء والقراء والشعب والوجهاء، وكلكم وجهاء، بارك الله فيكم أجمعين. مرحبا بكم أيها العلماء، حملة الشريعة، أمناء الرسل عليهم السلام وخلفاء الله في أرضه. مرحبا بمن رفعهم الله تعالى على من لم يؤتوا العلم، فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. مرحبا بمن استرعاهم الله تعالى مصالح خلقه وجعل شريعته الغراء أمانة في أعناقهم حتى يبلغوها كما نزلت طرية بدون تبديل أو تحريف. مرحبا بمن أمرنا الله تعالى باتباعهم وتوقيرهم وتعظيمهم، إذ تعظيمهم من تعظيم حرمات الله تعالى. مرحبا بمن قرنهم الله باسمه واسم ملائكته وجعلهم الشهود على أعظم مشهود به، وهو توحيد الله عز وجل، كما قال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. مرحبا بمن رفع الله شأنهم من بين خلقه بخشيته، فقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. مرحبا بمن نفى الله تعالى التسوية بينه وبين الجهلة بشريعته، فقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. مرحبا بكم جميعا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Keessummoonni keenyaas, hawaasni keenyaas, ulamaa'onni keenyaas, kabajamoo fi jaalatamoon. Isin jaalanna, nu kabajamaa, nu qubadhaa isiniin jenna. Amma sagantaan keenya Quraanaan nuuf eegaluudhaaf deema. Insha Allah sagantaan keenya Quraanaan eegaluudhaaf asuma obboleessa kiyya Miftaadhaa wajjin turtii gaarii. أصحاب السمو والمعالي، أيها العلماء الفضلاء، أيها العلماء الفضلاء والطلاب وجميع شعبنا، حفلنا الكريم، نفتتح حفلنا بخير الكلام وأحسنه، وتطمئن قلوبنا بذكر الله، ونشنف أسماعنا بآيات من الذكر الحكيم. الطالب كامل جهاد فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر، تكبير، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يا ربي، تكبير ما قرأت اسمتني. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كامل جهاد فليتفضل مشكورا ومأجورا. Kaamil Jihaad Quraanaan nu eegaluudhaaf bakka jirtus barbaadu jirra. Kootu, Quraanaan sagantaa keenya nu eegale. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. Quraana Rabbii isin gammachiisaami? Ni jaalattaniimi? Ni dhageeffattaniimi? Way jalaa shokkifattanii? Qaamaa qalbiin dhageeffattaniimi? Gatteessanii dhageeffattan moo dhaabbattanii dhageeffattan? Gatteessanii dhageeffattanii? Mee bakkuma jirtu rob jee ifirra gattaa'e taraa takka. Gattaa'e. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. Sheekh Ahmadeen dhufee sheekha keenyarraa bakka bu'uudhaan kalimaa simannaadha. Kalimaa simannaadha hawaasa keenyaan jedhu. الله أكبر. الله أكبر. Takbiirtaa simadha. الله أكبر. Sheekni keenya gaa dhaamsaas haasinii dhaamu kalimaa simannaa taasisin jedhu asumaanu isaa wajjin. Turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee sheekan keenya gurguddaa qaalii akka Shee Ahmad Watarfaa nagayaan nu dhuftanii jaa. Ammaas akkasuma Shee Muusaa Su'aalaati, sheekan keenya gurguddaa baga nagayaan muhaadaraa majlisa Sheekh Abdallaa Horoodhaa nagayaan nu dhuftanii ja'anii. Akkasuma ammaas sheeka keenya guddaa Shee Adam Carcarootiinis baga nagayaan muhaadaraa Sheekh Abdallaa Horoodhaa nu dhuftanii ja'anii. Akkasuma guutuu sheekan bakka biraatiin dhufe ka biraatillee kaniin maqaan dhayiniif hunda keessanuu baga muhaadaraa tana dhuftanii ja'an. الله أكبر. Itti aansuudhaan wanni dhaamsini an dhaamu dhaamsa xiqqaa tokko asumaan dhaamee biraa deemuu barbaada. Rabbiin akki jedhe Qur'aana isaa keessatti: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Tokko ni taha, walni qixxaawaa, warreen beekumsa qabuu fi warreen beekumsa hin qabne tokko tokko miti. قل هل يستوي الذين يعلمون، من يتصف بالعلم ومن لا يتصف بالعلم. Namni beekumsa qabuu fi warreen beekumsa hin qabne tokko tokko miti. Achi booda Rabbi kiyya: إنما يتذكر أولو الألباب. Wa dubbii tanaa namni gorfamu hin gorfamu, warra aynii qabu malee hin gorfamu je, nama aynii qabu malee hin gorfamu. Kanaaf hawaasa keenya, xullaaba keenya, hundi keessanuu barnoota akka barattaniin isinii dhaamaan. Dhaamsa Rabbiin jee kana, wasiyyaa ilmiidhaa, beekumsa Rabbiin hime: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Achi booda: إنما يتذكر أولو الألباب. Warra aynii qabu malee dubbii tanaan hin gorfamuu jee. Tanaaf beekumsa barachuu qabnaa, hundi keenya maaddaan araashiitti itti fufuu qabdanidha. Darasaanis. Yaa booni raftanii, Allahu Akbar! Maaddaan Araashii beekumsaaf qophaa'uu qabdanii jedhani. Allahu Akbar! Ammas Rabbi kije: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Rabbiin ol fuudha warra isaanan amane, ol fuudha isinirraa. والذين أوتوا العلم، warreen beekumsa kennamellee ol fuudha, درجات، gama sadarkaatii ol fuudhaa je. Kana keessatti Rabbiin caalmaya nama beekumsa qabuu hoggaana dubbate. Eega duraan الذين آمنوا warreen amane keessa seenan booda، فعطف الله الذين أوتوا العلم على الذين آمنوا لفضيلتهم. Rabbiin caalmee qabaachuuf jecha eega warreen amane keessa seenan booda والذين أوتوا العلم je, warreen beekumsa qabuus ol fuudhaa je. Caalmee qabaachuuf jecha Rabbiin kophu baasee dubbate. Eega warra amane wajjiin walumaanuu الذين آمنوا isaan hunda qabate booda والذين أوتوا العلم je, nama beekumsa qabu, warra beekumsa qabuus kennameef je Rabbiin. Tanaaf caalmayni beekumsaa kun waan guddaadha. Waan Rabbiin Nabi Muhammadin عليه الصلاة والسلام, Nabi Muhammadin je: وقل رب زدني علما، ولم يقل رب زدني مالا وجاها وغير ذلك. Yaa Rabbi naa dabali jii beekumsa, horii naa dabali jii hin jenneen, hidhatti hin ajajne, beekumsatti ajajeeti. وقل رب زدني علما، beekumsa naa dabali jii jeen. Tanaaf wanni hamtuun beekumsa xiqqaateetu hama. Laal, haqaalicha warra Banii Israa'el galaafate, nama 99 ajjeese. Nama 99 ajjeeseef toobbaan jirti jennaan, hin jirtuu jennaan, akkas taatu bakka asiisitti dhidhagee dhibbaan isa guute. Beekumsi xiqqaan namicha warra qaalicha warra Banii Israa'el sana akkasi galaafate. Ilmiin xiqqoon ammaas akki jedhan, ammaas ilmiin xiqqoon amba guutuun duniyaan xiqqaate abba dhibdii jedhan, ilmiin xiqqaatte hoo amba guutuu dhibdii jedhan. Tanaaf beekumsa kana akkatti jabaatanii waa barattanii, namni yoo waan baratin kubbaa hafuuraa talaa ha kunis asiichi dha'u, ha kunis gamanachi dha'u. Tanaaf waa baradhu, sheekan keenya guddaa kanarraa waa fudhuu isin jenna. Taati mooddaatu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheekan keessa Shee Abdalla irraa ni qaraataniimi, irraan qaraatanii, sheeka guddaa Shee Aman Watan irraa isinii qubatee miti. Saba ummanni ummata mirqaaniitti ol nakaaftan jedhan, ummata mirqaan hin mirqaanne kaa isin hin mirqaanneemi. Sheekha guddaadha Sheekh Ahmad Watar isinii as qubsiise laal. Kabiira faan seenii. Kabiira way seetaa? Bar kaa kabiiri duraanii jabaallee bar Rabbiin fas'al bii kabiiraa jee kabiir ammaa kanaan baana malee. Kabiirri jabaadhaa bar. Ee bar Rabbiinuu bar orma duraanii fas'al bii kabiiraa jeeni malee kabiirri jabaadhaa wii kabiira yoo jenneen irra wayya malee kana. Kanaaf jajjabaatanii waa baratanii sheekkan keenya guddaa kana asirtillee sheekkan keenya gurguddaatu dhaamsa isinii dhaamuu ta'a. Sheekkan keenya gurguddaa irraayis dhaamsa isaanii qeebalu qabdan. Dhaamsa isaan isin dhaammatan qeebalu qabdan. Qalbii teessan qoraafattanii eeguu qabdan. Akkasitti ilmiidhaas itti fufuu qabdanii. Mee darasoonni as keessa? Allahu Akbar. Hanguma sheekaatu zaawiyyaarra dhaqata moo isiniitu irra dhaqatu jira? Akkam jettan? Eh? Hin dhageenye? Kitaaba Sheekh Abdullah irraa gizee qaraatanii galtan silkumaatu irra dhaqata moo isiniitu irra dhaqataan jee? Isiniitu irra dhaqata? Bal zamana kana silkumatti bananii zaawiyyaa hundaa silkumaa gowaafin jee. Irra dhaqattanii? Irra ni dhaqattan gaa? Kitaa qajeelu qaraatanii? Ilmii gallaaleessanii qaraatanii? Namni nama dhibee jiru kabiira karatti hafe asumaan quba qabaadhu atiis. Laal dubbiin jabduun nama karatti hafe ka kitaaba qaceeleen laaleessin mucaan xiqqaan tokko boodaa ka'ee irra jabaate histi eegalee. Mucaan xiqqaa tokko jabaannaan irraa histi eegalee kabiirummaan tanuma akka duuf tagaaba suufiyyaa santu eegalaan baana. Ta biraan eegin. Kanaaf mucaan jabaatuus yoo karaa dhaabuu baatte silaa mucaan si bira jabaatee dabruus alhamdulillahi ka mucaan kun na bira dabre umayyeeti. Yommoo akka naman xinaateeffanneen taajii jette qara'ii bakka ga'i. Kanaaf akka jabaa waa qara'uu isinirraa barbaanna akkaan jabaadhaadha biyya hunda biiti teenya bal'oodha isin fuuti akkaan qaceelloo qara'aati ilmii gallaala isaa qaraa hawaasa keenya kanallee dhaamsa ishee Abdalla isin dhaame bakkaan gaya hawaasaas maadda araashii barsiiftanii hin barsiiftanii maadda araashii ni barsiiftanii hin barsiifnu akkam jettan? Ni barsiifna. Ifumaa qofa nyaattanii biraayatanii kan ummata keenya kana hin barsiifne. Ni barsiiftan gaa. Bakka jirtan hundatti itti fuftan. Duraanuutti jirtanii itti fuftaniimi. Ni jabaattan. Akka biraa jabaattanii. Kanaaf akka jabaa jajjabaatanii barattanii akka cimaa baratu qabdanii isin jaan. Mee maaddaan araashiidhaa hoo ni jirtanii? Mee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barana fixxanii ganaatti dachaatan kaa. Barana eebbaaf yaataniimi. Eebba tana booda barana ittuma dachaatan kaa walii. Fixxanii maal itti dachaatan? Itti fuftan. Nis ni qaraatan. Akkas taatu gaa nama gandatti hafees fidaa if qofaa miti nama biraatis fidaadha. Itti jabaadhaa waa barnoota kanatti jabaadhaa. Barnoonni hin dhumuutti kana fixxan kaanittis kutaa quraanaas qaraa akkasumatti jabaadhaa hadiisaas akkasumaan waa hundaa'uu qaraa baraa isin jenna hawaasa keenya ka dhiiraa hoo maaddaa haraashii ta haawwanii ta shamarranii garree mee maaddaan warreen dhiiraa hoo jiraa jiru mee Darasaan baanu beeki egaa darasaan baanu. Warra gaddaa warri gandaa. Ni jirtanii? Booda oofuuf teessan gaa. Isaan sun bakka oofuuf teenya akka waan jedhiiti irraa ni beekamu. Isin oofuuf teessanii? Oofuuf teessan isin laallaa. Gizee isin ooftan isin laalla akkasitti akkasi jabaannaan maaddaan araashita dhiiraatiin ni jira jedhanii, ka shamarraniitii fi haawwanii duraanuu jiranii, ka dargaggootoo mee dargaggoo reefu manguddoo jenneemi walumaan baaftan isaniif hay akkas taatu gaa jabaadhaa, itti fufaa akka jabaa. Mee sheekarraa cinaa dhaabbatanii irraa nyaatanii ganaas itti fuftan, qaraatii qaceelootti itti fuftan moo sheeka gartee darasuma qofaa irraa qaraa nuti irraan qaraa nu jettan irraa qaraatanii itti fuftanii? Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbi isinii haa laaffisu. Amma addaan araashii ta dhiiraatiis, ta haawwaniitiis, ta dargaggootiis, ta shammaraniitiis, manguddooniis, quraanaas itti fufaan ja'a, manguddooniis ijoollee yoo taate malee hin dandeenyu jinaadha. Quraan haaso arrabni haasawaa ukka biraa gara gaggalchu quraana rabbii kami dadhabaa miti qara'iin jaan aayya guddoo fi manguddooniis. Allahu Akbar! Arrabni haasawa waan biraatu asii biyya alaa bahee asit deebi'u quraana rabbii kami dadhabaa, akkamitti quraan ijjinis akkami arkuu dadhabdii, yoo duraan arkuu dhabdellee ni garti, manguddoonis itti fufiin jaan qaraatii. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tanaaf darasoonninis jajjabaadhaa, asiin dhaamsa boodaa waniin hin dhaamu, jajjabaadhaa, ilmiidha sabadhaa, waa qaraa, ilmii hunda qaraa, takkallee karatti hin dhiisinaadha. Na ilmii takka karatti hin dhiisinaa, ilmii hunda wali qabadhaa isin jaa darasootaas. Allahu Akbar! Namni waan wallaaleen diina jedhanii, waan wallaaleen xilaata jedhanii, ilmii hunda baradhaadhaan isinii dhaamaan. Namni yoo waa takka hin beekne, ilmi yoo takka hin beekne, waan saniin diina tahaa, xilaata tahaa, akka waa baratanii isinii dhaamaa. Dhaamsa kana gartee ka qalbii keessa gati isin seenu rabbi isin yaa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar! Barsiisaan majlisaa asin dhufee dhaamsaa isinii dhaamu irraa taqabbaltaniimi. Achi booda Sheekh Muusaa jira, Sheekh Ahmad Watarii jira, akkasuma maaddaa Raashiillee ni qabna. Sagantaan hundi hordoftanii. Mee Sheekh Ilaa simachuudhaaf takbiirtaa. Mee takbiirtaa. Mee takbiirtaa. Sheekh Ilaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hayyee, falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Sheekh Ilyaas Abbas nagaa fayyaan dhufee jira kunoo takbiirtaa masumadhaan gadi mata kanatti hordofatti takbiirtaan deebisa. Dhaamsa tokkoo fi lama hazirii muqaddimoota sheekha keenyaa ta'ee isaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الردي بإيه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Sheekh Muhammad Ziyaad keenyallee nu dhufee jiranii nagaa naannoo taa'anii ammanaatu afaanii qabaa takkaa lama sheekotii keenya gurguddaadhaan hanga namni wali qabu isiniin eega inshaallah. Ammoo hammasitti gurraa guurrattanii qalbii nu eeggachuudha qabdan. Ammaa ba'ad, fassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Qullaaba xaaliboota, yaa gurguddaa yaa xixiqqaa, rabbiin isin faayee umrii xixiqqeenyaatiin kitaaba rabbii kana itti isin naqu. Rabbiin akka jiru: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا. Kitaaba ni dhaalchifnee jee, warra filanne dhaalchifnee jee. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا، warra filanne kitaaba dhaalchifnee jee. Warri kitaaba dhaale kun maa lafzii qur'aanaan leen taane kan as baafatee qur'aana kana dubbisee "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jee qara'u Rabbiin filee jiraa jechuu. من عبادنا، gabrootan keenyarraa hiije. Warri kitaaba qara'u kan qur'aana buusu, kan qur'aana jidduu dhaabe, hamma kan maaliif hinjiin irra kaaliif jeerra wayyaatti illee filmaata xiqqaallee taatu ni qabaa jechuudha ilmi namaa. Akkasuma kan ilmii qara'ee ol kute kaan irra filmaata qabu, kan inumaa ol kutee sheeka ta'es irra qabu, kan amalaan qaceellottu itti dalagate inumaa ajaa'iba Rabbii. Rabbiin olaanaa ta'e. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. Isaanirraa warma kitaaba Rabbiin kennineef kanarraa ظالم لنفسه ni jiraa jee. Sun akkami beeki? Gaamman hedduudha dubbatee jira. Sharoota keessatti illee himamee jira. Ammoo namni kara dhiiseetuma waa xiqqishumatti ol qara'ee, matnoota buluuqaa fi riyaada qara'ee, ka'ee ganda keessa galee, achumaan kan hin qaraanetti illee dalayne ganda keessa gore, beekadhu, ظالم لنفسه san jala jira. Aboo, sanirraa Rabbi nun taasisin. ظالم لنفسه irraa Rabbi nun taasisin. ومنهم مقتصد jee duuba. Isaanirraa ija namni giddugalatti ilmii tanaas qaceelluma qara'ee ittis dalagee, akkasitti amma Rabbi laaffiseef gandaafis himee jiraatu. ومنهم سابق بالخيرات، isaanumarraa namni kheyritti wal dorgomu hogguttak ilmii malee, ibaadaa malee, barsiisuu malee, warra akka ulamaa'ota keenya gurguddaa kan akkanaa kanaatu jiraa je. Isinii galu jiraami? Rabbi isinii haa laaffisu. Warri xullaaba ilmiidhaa taatan guutuun keessanuu, wanni nuti isinii dhaamnu, jabeessitanii jabeessitanii ilmii baradha. Ilmii keessa wanni akkaan namni ittiin faamu, wanni akkaan qaceelloo bakka ga'anii namni faayidaa ittiin argatu, ilmii luqaa tana, ilmul aalatta jaaniin tana, nahwii baradha. Qaceelaa gadi ja'a, qaceellotti nahwii baradha, sarfi baradha, balaagaa baradha. Ammoo kana hundinuu مقصود لغيره. مقصود لغيره jechuun waan birootii jecha qara'an. مقصود لذاته الكتاب والسنة، hadiisaa fi qur'aan. مقصود لذاته hajaan hadiisaa fi qur'aan. Inni مقصود لغيره kun yoo inni jiraachuu baate arkachuu hin dandeenye, ilmii arkachuu hin dandeenye. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين. Hana خبر لم يكن iiti warran beeyne jiraamire kan fassaariin harkaa baddee hogguu منفكين irra ga'u biyya biroo haayee biraa kutachumaan. منفكين خبر يكن iiti beeyte, akkasit dubbiin ni fagaatti. Wanni مقصود لغيره tahaadhaati isiin malatti hadiisni hin faamamu, qur'aanni naahwii tanaan malatti hin faamamuun siin jaabare. Aboo, fuutee متفق عليه. Akkasitti ammas hayeeti: ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Bakka qur'aanni juusan ولا تعد jennaan hin qaarsin jaallaan, ammoo عيناك faa'ila. Hin qaarsin hoggaa jee, faa'ila kana تعد kana antaadhaatu keessa jiraadha godhu jiran maan tana laal. ولا تعد عيناك ijjite, ولا تعد hin qaarsin, عيناك jedhee lamaan hin qaarsin kuje fassaarii balleeysee jira taalaan. Saniif jecha hoggaa qaraate edaan fiiliittu mutaaddii fi laazima qabdii, ta mutaaddii akkana fassaranii, ta laazima akkana fassaranii jaanii adda baafataniiti. Walaa ta'adu hin qaarin eeynaa kejjite lamaan jaaniiti faayila godhanii fassaran jechuudha. Sanii jecha maqsuudul gheyriin tun hin guutamtu. Maqsuudul zaatiin hin guutamu. Yoo maqsuudul gheyriin san jiraate maleedha bar yaa obboleessa kiyya. Kan tanarra jabduudha laal yooniif akkasi dubbii san firraa gallaaltee beekuu baatte bakkuma agartee darbaadhaa deemta, bakkuma agartee fufaadhaa deemta. Aboo fufaa ija hin qabne kan namni dukkana darbate sanii fi kalaamni kee tokkichaadha tahaa jechuudha. Kanaaf jecha qaceellotti majlisni kun majlisa nahwiiti, majlisa sarfiiti, kan balaagaati. Heey! Antanii siin jiru. Sitti hin barihin. Qaceello qara'i. Qaceello maxxansi irraa baafadhu. Akkasi walaa taatu inni akka as fassari baree. Akka nama okkanaa miti. Ni taatiimi. Kanatti aansee dhaamsiniin isinii qabu. Kutuban aqiidaadhaa yeroon jijjiiramtee jirti. Yeroon faallooytee jirti. Kitaabban aqiidaadhaa maxxansaa qaceellotti. Qaceello qaraa laaleessa maxxansaa gadi qaraa. Kitaabni aqiidaadhaa akkaan barbaachisaadha. Kitaabban isiniif himan sheekkan nulleen hanga Rabbi nuu laaffise isiniif irra bubuuf waa arra taatee fi guyyaa biroo taateellee kitaabban aqiidaa qaceello gadi maxxansaa qaraa. Namni asmaa'aa fi sifaanni nu addaan bahiniifis waa Rabbi beekuu hin dandayu. Wanni Rabbiin olaanaa ta'e beekamuun sifa isaati, asmaa'a Rabbiiti. Sifa Rabbii namni hin beeknes waa Rabbi beekuu hin dandayu. Namni toohiduma uluuhiyyaa wallaalee ilaa yawmil qiyaamaa taa'us waa amrii Rabbii keessaas hin jiru. Kitaabban Sheekh Muhammad Abdul Wahaab kitaaba Kitaabu Toohiid jedhamu kana likki gamni maxxanseeti waan toohiida uluuhiyyaa keessa maxxansee kaaya wanni takka irraa namni. Walaakin itibaara fedha. Shurraaha hedduutu irra kaayamee jira. Gadi maxxansanii ilaaluudha barbaada. Kutubni al-asmaa wa sifaatii hedduudhaa jira. Maquma kanaanu kan akka Beheqiyyii kitaabul asmaa wa sifaat jee lafa kaayee jira. Kitaaba biroo jira. Hedduudhaa jira jechuu aqiidaa irra kakaame. Kitaabu sunna li Abdullah ibn Ahmad, kitaab usuulu sunna li Ahmad ibn Hanbal. Kitaabban akkanaa kun kan ajaa'ibaa jira. Kan kana fakkaatu ammas ulamaa'iin teenya kan ammaa kan kaayamee jira kan firaqa adda addaa ibsu kashf al-kashf kitaaba kan akka kitaaba keenya kitaaba Sheekh Muusaa Su'aalaa hibeeytaniin gaayatul kashfi hi dhageenye se wallees aboojiiqa gaayatul kashfi hi dhageenye isin takka gaayatul kashfi wal bayaan isa kana ani qaraasiseetiin gubbaarraa fuudhee gadi buusisee qaraasisee jira. Kitaaba kanaas keessa kaayyadhaa deemaan qaceelloo qaraa. Kana maleedhaas hedduudhaa jira. Kun salafiyyan alal jaaddaa kitaabni juus hin jiru. Hin jiru. Hin qaraamu. Laalamuu hin qabu. Qaceelloon laalamuudha qaba. Kitaaba ulamaa'in sunnaadha. Kan Saalihul Fawzaanii, kan Sheekh Saalihul Usaymiinii. Kitaabban akkanaa kana hunda qaceelloon maxxansitanii qaraatanii qaraasisuudha qabdan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasitti haaya maaddaan haraashiidhaatis itti jabaatteetuma itti fufuu qabdi. Toohiinni jabaadha. Wahuwa khusuumatun beeyna al-anbiyaa'i wa beeyna qawmihim. Mahalliin falmaadhaa tan anbiyaa fi ummata idduu jirtu toohida kana. Toohinni mahallul khusuumati beeyna al-anbiyaa'i wa beeyna qawmihim. Ni dhageessanii bikkattiis? Toohinni mahallul khusuumati beeyna al-anbiyaa'i wa beeyna qawmihim. Iddoo falmaadhaati anbiyaadhaa fi ummata anbiyaa jidduutti. Mee Qur'aana kana qara'ii dubbisii ilaali. وإلى عاد أخاهم هودا فقال يا قوم اعبدوا الله وإلى ثمود أخاهم صالحا فقال يا قوم اعبدوا الله لال قرتي inni falmaa jidduu ummata ambiyootaatii fi ambiyoota jidduudhaati. Kanaafuu laa yaati rajulun misla maa jiita bi lam yaati rajulun misla maa jiita bi illaa udiya. Waan akka deemtuun kanaan ka deemu namni numa balaaleffata jee bar hin dhageenye gaafattoo Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf gammaxxansinee. Kitaaba Rabbii kana laallachuudha qabna. Wanni immoo ilmii Rabbiitti hin gayan taqwaadha. Ilmiin tun tanuma dhiiraati moo dhalaanis ni baratti? Wallaahi wa billaahi dhalaanis ni baratti. Laal, Khaxiibul Baghdaadii jedhanii imaama warra biyya Qurxubaati. Khaxiibul Baghdaadii jedhanii jira. Inni lakkii warra Mashriqii, ulamaa'ii warra Mashriqii. Khaxiibul Baghdaadiin Bukhaarii qara'a alaa Faaximata, alaa Kariimata bintu Ahmad. Kariimaa bintu Ahmad irratti fi khamsi wa salaasiina majlisan, teessuma 35 keessatti taa'eeti Bukhaarii isiirraa qara'ee jedhan taariika keessatti. Dhalaanis ni qara'a, nillee ni qaraasisa. Aayishaan barsiiftuu akka taate ni beeytan. Tan hadiisni 5000 ol irraa odeeffame. Namni hundinuu qaceelloo baratuudha qabdan. Sheeyni as dhufe kun carraa Rabbiin isinii kanne. Sheekha kana fayyadamtanii, darasaa jirtu tana fayyadamtanii, qaceelloo barattanii akka nama barsiiftanitti qaraadhaan isiniin ja'a. Rabbi isinii haa laaffisu. Aboo, Rabbi isinii haa laaffisu. Rabbi isinii haa laaffisu. Barakaa Rabbi isin irratti haa buusu. Kheyrii gaarii walitti isinii haa qabu. Sharrii Rabbi isin irraa haa qabu. Warra diiniin badha'e Rabbi isin haa taasisu. Kanaafuu yoo Rabbiin taate, guyyaan arraan tanaa kun guyyaa ulamaa'iin gurguddaan as jiran kan namayyuuhu qaceellotti irraa fayyadamuu qabu. Garuu xaalibal ilmiif Rabbiin "Wattaqullaaha wa yu'allimukumullah", Rabbi sodaadha, Rabbiin isin barsiisaa jee. Attaqwaa sharxun lil'ilmi, sharxii baratuudhaaf, ilmiin baratuudhaaf sharxiin isiidha taqwaa qabaachuudha. Bakka hin geessu yookaan karaadhatti haftaa jechuudha. Laal, ta'liima Rabbii keessa taqwaadhaan nama barbaachisaa. Haraam nyaachuu dhabuun nama barbaachisaa, qaceellotti waan halaal nyaataniiti. Summa akhbara arrajulu jee, gurbaa tokko nabiin ni hime jeemi. Ash'as akhbara yamuddu yadee ila samaa'i, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi" kajuu. Wa maxaamuhu haraamun wa mashrabuhu haraamun, ka wanni nyaatu haraami, ka wanni dhugu haraami, ka uffanni isaa haraami. Fa annaa yustajaabu lahu, mee akkami qeebalamaafii jee. Takka hajjiidhaa ka deemu, ka mataa dhegedaa kan hajjii deemu, ka safara irraan dhaabbanne, waan Rabbi addaan hin murre, jihaada deemu, haraam nyaachaa dhugaadhaa, du'aayin namaan qeebalamtuu jee. Ilmiinis du'aayii gurguddoo waan harkatan waan ta'eef hin harkattuu jechuu, yoo qaceellotti akkasitti qaraa taqwaa Rabbii qabaatte malee, sodaa Rabbii yoo qabaatte malee, halaal yoo nyaatte malee ilmii Rabbii irreen harkatanii jechuu. Rabbiin akkasitti warra ilmii harkate Rabbi nu haa taasisu. Aboo, warra ilmii harkate Rabbi nu haa taasisu. Warra ilmii harkate Rabbi nu haa taasisu. Barakaa Rabbi isin keessa haa kaayu. Daa'imman teenya xixiqqoo ol guddattu karaa Rabbii keessa guddisuudha qabna. Dhiiraas dhalaas ta'ee warra torban Rabbi gaaddiseessu sanirraa tahuudha qaba. Da'awaa yoo Rabbiin fedhe, insha Allah sheekotiin keenya as jiran qaceellotti bayaana waa cufaa'u isinii godhan. Da'awaan nuti amma isinii goone tun, da'awaan amma isinii hime tun waan gurra qabattanii irraa fayyadamtanii jechuudha. Insha Allahu ta'ala warra itti fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Warra itti fayyadamu Rabbi isin haa taasisu. Da'awaan masheenni da'awaa toohiida hin qabne dhageeffadhu. Da'awaan masheenni masheena da'awaa jechuun da'awaa toohiida hin qabne. Da'awaan toohiida hin qabne da'awaa masheen. Duraan dursee toohiinni da'awaa keessaa dhabamuu hin qabu. Wanni shari'aa irraa barbaachisama. Deebitee ahkaamni da'awaa keessaa dhabamuu hin qabu. Ahkaama akkatti namni salaatu, akkatti namni sooman, akkatti namni hajjii godhu. Da'awaan guddoon kana kan qaceellotti dukkana keessaa namaan fuudha. Toohiida barachuun, fiqihii barachuun, hadiisarraa waan namni ittiin fayyadamu barachuun da'awaa qaceelloo bu'a qabeessa gooti. Gizee hunda hoggaa ganda galtan da'awaa masheena gandatti hin godhinaa. Aboo, dhageessanii, da'awaa masheena gandatti hin godhinaa. Da'awaan masheenni jechuun tan guyyaa kana guutuu teesseetuma maalaayaanii fi namaan kofalchiisaa ooltu. Da'awa jettee ganda galtee. Masheena da'waa namatti hin godhini, toohida gadi qabii gandaa himi, fiqii gadi qabii gandaa himi, arkaana salaataa qaraasisi, wudu'aa qaraasisi, da'waa masheena dhiisin sin jaani bara. Allahu akbar, Allahu akbar. Da'waan masheenni bakka hin geessu kana ka dalaguu qabnu. Allahu akbar. Egaa keessummoonni keenya Sheekh Abdulatiif Mattaanii fi akkasuma Sheekh Mahamad Ibraahimin Huseenanii jiranii. Allahu akbar. Egaa nagaan nu qubadhaa jennaani isin simanne hayyee jiddumaan. Akkanatti warra ga'u jirtaniimi da'waa masheena dhiiftanii da'waa toohiida qabdu, tan ahkaama keessa namaa jirtu, tan arkaana salaataa qabdu, tan sharxii salaataa qabdu, tan waajibaata salaataa qabdu ganda gadi qabdanii itti himuudha qabdan, gadi qabdanii qaceellon maxxansitanii dhaga'u jirtaniimi. Kaniin isinii dhaamu akkana jechu, da'waa masheenni dhaabbachuudha qabdiidha barlaa. Akkana Rabbi isinii haa laaffisu. Aboo, Rabbi isinii haa laaffisu. Kheyrii Rabbi isinii haa kan ba'aa siqala ba'aa hunda Rabbi isinirraa haa buusu. Ba'aa siqala Rabbi isinirraa haa buusu. Akkana gaa'ii warra toohiidaan bakka gahee, galma gahee guddate Rabbi isin haa taasisu. Asuma irrattiin isinii dhaabaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hayyee sheekha keenya galatoomennaani. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasuma gaa sheekni keenya nagaan bakka nu haa deebi'u. Sagantaan keenya takka lama jeetuma itti fufu jira. Sheekh Abdulaxiif Mattaanii fi akkasuma Sheekh Mahammad Ibrahim, durataan mana marii dhimmoota islaamummaadha kan magaalaa Maayaasitiidha, nu dhufanii jiranii. Hayyee, hangasuu haawwan gandadiin kottaa, sagantaa maaddaa raashii isin dhiyeessina. Haawwan gandadiin, haawwan gandadiin, haawwan gandadiin, dafaa as dhiyaadha. Hangasuu sagantaa maaddaa raashiitiin dafaa bakka jirtan as dhiyaadha. Haawwan gandadiin hin jirtanii? Haawwan gandadiin hin jirtanii? Maaddaa raashii ta gandadiin kottaa, dafaa nu bira kottaa, dafaa ol siqaa. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شروط الصلاة تسعة. أولا، الإسلام والعقل التمييز ورفع الحدث وإزالة النجاسة وستر العورة ودخول الوقت واستقبال القبلة النية. أركان الصلاة وهي 14: القيام مع القدرة. Hayyee, sagantaan gaa sheekiin keenyaanis hedduu jira. Ishraq TV Nuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana.